sirna haqaa fooyyessuutiif tajaajila haqaa kenniinsa hawaasaa irratti hundaa'uun barbaachisaa ta'uu ministeerri haqaa beeksise. Ministeerri haqaa waltajjii arfaffaa waliigalaa isaa adeemsiseera Tsaayee Zawudee haalattaanuun dhiyeessiti. Ministeerri haqaa Dr. Gidiyoon Ximotiyoos haasaa banansaa taasisaniin kanaan dura raawwiin haqaa kan naannolee hundaa kopha kophaatti waan dhiyaatuuf walirraa barachuuf hin oolu jedhan. Karoorris yaadan kan deeggaraman waan hin taaneef dhimmoonni karoorfaman bilchina hin qaban jechuun dubbataniiru. Waltajjii waliin dhiyeessuun kenniinsa tajaajila haqaa irratti hojiitti fifiinsa qabu fiduuf iddoo olaanaa qabas jedhaniiru. Kazii bafiit indemmittaaquutti yeferraal riipoort labichaa noo. Kanaan dura akkuma beektan gabaasni federaalaa fi naannolee kophaatti ture. Haa ta'u malee adeemsa amma jalqabne. Kanaan hojii hunda keenya hojii waliinii cuunfinee yeroo ilaallu haalli biyyaa maal fakkaata? Raawwii biyyaa dameewwan haqaa maal irra jira? Gufuuwwan akkamiitu jira? Bu'uuraaleen argaman jennee tokkoon tokkoon irraa akka baratu akkasumas wal gargaaruu fi wal deeggaruuf dhimmoota fooyya'uu qaban immoo waliin mari'annee akka fooyyessinuu fi kallattii tokko akka qabannuuf hiikkaa guddaa kan qabu waan ta'eef wanti kun waggaadhaan qofa. Osoo hin taane yeroo gabaabaa keessatti jabeessinee itti fufuu qabna. Attanaakran maqaxxal yinoorbinaal. Akka ibsa ministeerichaatti sirna kanneen tajaajila haqaa fooyyessuu fi hawaasa hirmaachisuuf karaa hawaasni itti hirmaatu diriirsuu fi jajjabeessutu barbaachisaadha jedhan. Kaayyoon waltajjii kanaas inni tokko kanaadhas jedhaniiru. Bafatee zarf gulee yoona masarataa yoona lawuxu lamaamxaati. Damee haqaa irratti waan mul'atu tokko jijjiirama bu'uuraa qabu tokko fiduuf kan karoorfaman keessaa kenniinsa haqaa kan hawaasa irratti dhiyeeffatu. Kanaan dura akkuma mari'anne tajaajila haqaa caasan mootummaa qofti kennuun fagoo deemuu hin dandeenyu. Fedhii hawaasni tajaajila haqaa irratti qabu guutuu hin dandeenyu kan jedhu yaada ka'umsaa godhannee haqa fedhii hawaasaa guutuu danda'u duudhaalee aadaalee hawaasaa fi dhaabbilee garaagaraa fayyadamuun tajaajila haqaa babal'isuu fi jajjabeessuu kan danda'u ilaalchisee barreeffamni dhiyaate ni jira. Isarrattis marii taasifna. Assuum laayi wiyyiti naadargaallan. Ministeerri haqaa waajjiraaleen haqaa naannolee fi dhaabbileen abbaa alangaa waliigalaa waltajjii kana irratti hirmaachaa kan jiran yoo ta'u naannoleen tajaajila abbaa seerummaa fooyyessuuf karoora mataa isaanii kan dhiyeessan yoo ta'u galteewwan kennameef immoo mariidhaan kan qophaa'u ta'uu ibsameera. Iyyaandaandu killil yaazagaajjoon iqqad. Yaazagaajjoon funoota kaartaa. Karoora naannolee irraa dhiyaatan tokko tokko isaan waggoota sadiin dhufaniif damee haqaa irratti jijjiirama fiduuf kan karoorfatan bal'inaan yommuu naannoon tokko dhiyeessu naannoleen biraa immoo yaada kennuu akka baratuu fi akka wal gargaaru karooricha jabeessaa deemuu fi hanga ammaatti immoo hojii hojjetaman immoo xiinxallee kan jajjabeeffamuu qabuu fi fooyya'uu qaban kan adda ittiin baasnu marii keenyani. የተሰሩ ስራዎችንም ደሞ ገምግመን መጠናከር ያለባቸውን መሻሻል ያለባቸውን ምን ለይበት ውይይት ይሆና ከበጀምቶታ ዳውቶተ ኬኛ ኦዶ አራብጅኔ ጥሙሬንጅራ ዋን ዳውተኒ ፍገለተ ጉዳ ቀብዱ ኮፒሌ ኬኛ ፈንወሊን ቱርቲጋሪ